Ilmoon takka hogguu dhalattu booyaatii dhufti. Maatiin immoo koflaa isa simatan yookaan isii simatan. Ilmoon booyaa dhufti. Ilmoon tun xiqqoon booyaa addunyaa irra dhufti. Maatiin ilmoo sanii ilmoo tana gammachuun simatan, koflaa seeqaa. Asirratti waan isin dhaamu maali? Hogguu addunyaa tanarraa galtu waan takka dalagi, takka ta'atitti koflaa addunyaarraa galtu, maatiin yookaan namni si jaalatu booyaa. Ati booyaa dhuftee booyaa akkan galle addunyaarraa. Booyaatii dhuftee waan takka hojjedhu bakka tanatti, achi booda koflaa gala addunyaatti. Addunyaarraa gali. Booyaa dhuftee koflaa gali. Iddoo tanatti immoo seenaa galmeessii deemi. Tatti si yaadatan seenaa keessatti hadara. Booyaa dhufnee booyaa akkan galle addunyaa kanarraa. Galata.